Harka fuuni akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo hordoftootaa fi daawwattoota TV Mo'aa TV Mo'aa irraa oduu guyyaa irraatiif qiqqindeeffannee simbiraan geenyaa oduu waliin Admiral Lammiiti. Obbo Geetaachoo Raddaa pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uun filataman. Koreen giddu galeessaa TPLF filannoo jimaata darbee bitootessa 17 bara 2023 gaggeesseen obbo Geetaachoo Raddaa pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay gochuun filachuu TV naannochaa gabaase. Waliigalteewwan nagaa waraana waggoota lamaaf ture karaa nagaan furuuf irra ga'ame keessaa tokko naannoo Tigraayitti bulchiinsa yeroo hundeessuu ture. Obbo Geetaachoo Raddaa filatamuu isaanii ilaalchise haga ammaatti mootummaan federaalaa waan jedhe hin qabu. Tibbanaa Itoophiyaa daawwatanii kan turan ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinken qondaaltota gamlachuurraa marii nagaa irratti hirmaatanii turan Finfinneetti dubbisaniiru. Gama mootummaa federaalaan gorsaa nageenya biyyaalessaa ministeera muummee Abiy Ahmed, ambaasaaddar Reedwaan Huseenii fi gama humnoota Tigraayin ammoo obbo Geetaachoo Raddaa wayita dubbisanitti bulchiinsa yeroo hundeessuun dhimma ijoo ta'ee irratti mari'atameera. Marii isaanii kanaan waraana kana waraan furuuf hojiin hojjetamaa jiru qoratamee jira. Koreen qindoomina hundeeffamaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay kana raawwachuuf hundaa'e paartii mormitoota naannochaan mormamaa ture. Waraana Tigraay waggoota lamaaf gaggeeffame keessatti namoota maqaan adda dureen ka'u keessaa tokko obbo Geetaachoo Raddaati. Obbo Geetaachoon yeroo waraanaa sana miidiyaalee idil addunyaa irratti yeroo hedduu dhiyaachuun yaada kennuun beekamu. UNICEF hongeen Booranaatti mudate beelaa fi hanqina nyaataa daa'immanii akka dabalu taasisaa jira jedhe. Sababa hongee naannoo Oromiyaa godina Booranaa keessatti mudateen daa'imman hedduu beelaa fi hanqina nyaataaf saaxilamaa jiraachuu dhaabbata mootummoota gamtoomanitti fandii atattamaa daa'immanii UNICEF beeksisee jira. Daa'imman hanqina nyaataa hamaaf saaxilaman gara hospitaala fayyaatti geeffamaa jiraachuus ibsa isaatiin eereera. Waggoota sadan darbaniif godina Booranaatti hongee hin dhaabbanne daa'immanii fi maatii isaanii irratti miidhaa hamaa geessiseera. Akka gabaasa madaallii ariifachiisaa ejensii godinichaatti hanqinni nyaataa horii fi bishaanii Booranaatti beeylada miiliyoona 3.3 ol du'aaf sababa ta'eera. Gabaasni kun akka agarsiisutti uummata miiliyoona 1.7 keessaa walakkaa ol gargaarsa nyaataa barbaadu. Hawaasni horsiisee bulaa yeroo kaan of danda'uu fi namoota biroo sooruu danda'u yeroo ammaa gargaarsa irratti hirkataa kan jiru yoo ta'u maatiin nyaata dhabuun hanqinni nyaataa dabalaa jira. UNICEF maallaqa arjummaa USAID, BHA, FCDO fi gamtaa Awurooppaa irraa argateen akkasumas qindoomina aangawoota naannoo mootummaa Itoophiyaa fi michoota biroo waliin ta'uun dhiyeessii akka nyaata wal'aansaa itti fayyadamuuf qophaa'e aannan wal'aansaa fi qoricha geessuun deebii kennuudhaaf carraaqqii isaa guddifachaa jiraachuu ibsee jira. Akkasumas hojjettoota fayyaa guutuu naannichaa keessatti hanqina nyaataa cimaa ijjisuu, adda baasuu fi yaaluuf leenjisaa jiraachuus beeksisuu isaa Addis Standard gabaasee jira. Sirni eebba TV qubee guyyaa kaleessaa hoteela Ilillii Internaashinaalitti gaggeeffame. Sagantaan kun eebba abbootii amantaa fi abbootii gadaan kan eegalame yoo ta'u bakka artistoonni, abbootiin gadaa, abbootiin amantaa, gaazexeessitoonni buleeyyii fi namooti siyaasaa akkasumas keessummoonni fi hirmaattoonni hedduun argamanitti haala ho'aa ta'een kabajamee jira. Sirni eebba TV qubee kun guyyaa kaleessaa kana jechuunis bitootessa 19 bara 2023 ifatti kan eebbifame yoo ta'u miidiyaan kun miidiyaa afaan Oromoo kan diinagdee, barnootaa fi bashannana akkasumas oduuf odeeffannoo dabalatee kanneen biroon hawaasa isaa tajaajiluuf onnatee kan eegalame ta'uun ibsamee jira. Hojii gaggeessaan olaanaa TV qubee obbo Mubaarak Bashir sirna eebba TV qubee kana irratti haasaa taasisaniin mul'ata abbootii keenyaa qabaachuun Oromoon tokko jechuun hojii isaan eegalan faana isaanii bu'uun galmaan nigeenyaa jedhanii jiru. Akkasumas sirna kana irratti kan argaman Ustaaz Ahmeddiin Jabal namni nama duraa dhaabbatee sagalee guddistuu malee haasa'u haasaan isaa nama muraasa bira gahuu danda'a. Kan sagalee guddistuu qabatee haasa'u ammoo namoota hedduu bira gahuu danda'a jechuun miidiyaan ammoo golee hunda gahuu kan danda'u ta'uu fi Oromoon akka baay'ina isaatti miidiyaa isa gituu kan hin qabne ta'uu kaasanii jiru. Itti dabaluunis yeroo hedduu sarara ittisaa irra dhaabbannee ofirraa ittisna. Dhugaa keenya nama biraan gahuu hin dandeenye. Amma garuu kana booda ofirraa ittisuu qofa osoo hin taane sarara fuulduraas dhaabbachuu qabnaa jedhanii jiru. Sirna
eba kanarratti namoota qubee waliin walitti hidhata qabanii fi qubeen gaafa ka'u maqaan isaanii namoota adda durummaan ka'u yaadachuuf kan ta'u waraqaan ragaa maatii namoota kanneen lubbuun hin jirreef kenname jira. TV'n qubee hundeeffama isaa irratti namoota yeroo hongee hawaasa rakkoo hongeen fideef saaxilamaniif deeggarsa taasisaniif qaqqabaniif waraqaa galatoomaa kennee jira. Dabalataanis sirna kanarratti artist Leencoo Gammachuu sirna eebba TV qubee irratti ambaasaaddara ta'uun muudamee jira. Artistiin kun gara fuulduraattis hojiiwwan hojjetu keessatti qubee TV beeksisuun kan itti fufu ta'as jedhamee jira. Dhaabbanni fayyaa addunyaa meeshaalee wal'aansa balaa tasaa meetiriik toonii 35 dhaabbilee fayyaa naannoo Tigraayitti argamaniif raabsaa jiraachuu beeksise. Dhaabbatichi deeggarsa namoomaa fi eegumsa siivilii gamta Awurooppaa dhaabbata gargaarsa Ameerikaa akkasumas fandii balaa tasaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii waliin ta'uun kan erge ta'us ibsee jira. Marsaa xumuraan dhiyeessii ergeen meeshaalee wal'aansa fayyaa meetiriik toonii 35 naannoo Tigraayitti raabsamaa jiraachuu ragaan dhaabbatichaarraa argame ni mul'isa. Naannichatti namoota deeggarsi barbaachisuun 1700 ol ta'aniif kan oolu ta'uu fi dhaabbilee fayyaa godinaalee giddu galeessaa fi kaaba dhiha naannichaatti argaman 48 qoodamaa jiraachuun ibsamee jira. Oromiyaatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa 9000 ol hojii eegaluun isaanii ibsame. Naannoo Oromiyaatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaan 9000 ol hojjetamanii hojii eegaluu isaanii biiroon barnootaa Oromiyaa beeksise. Sadarkaa hoogganaa itti aanaatti gorsaan biirichaa obbo Freem Tasammaa akka himanitti Oromiyaatti dhuma bara barnootaa 2003 eegalee hanga bara baajataa amma jiruutti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa 9000 ol ijaaramanii gara hojiitti galaniiru. Kanaanis barattoonni 1,4,000 barachaa jiraachuu dubbatanii jiru. Akka obbo Efreem jedhanitti biiroon barnootichaa dhuma bara barnootaa 2013 piroojektii bu'uura boruu jedhuun bu'uura labsii mootummaan kaa'ee manneen barnootaa 3,000 hojjechuun danda'ameera. Haaluma kanaan manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa of danda'anii hojii eegalanii jiru jedhaniiru. Bara barnootaa 2014 bu'uura labsii mootummaan labseen manneen barnootaa haaraa 6,000 ijaaruuf karoorfame. Hojiitti galamuu ibsanii haaluma kanaan hanga ammaatti manneen barnootaa sadarkaa tokkoffaa 5,888 xumuramanii hojii eegaluu himanii jiru. Naannichatti barattoonni 1,4,000 barnootaa sadarkaa tokkoffaa barachaa akka jiran obbo Efreem himaniiru. Bara barnootaa baranaatiin barattoota sadarkaa jalqabaaf kitaabni maxxanfamuusaa himanii barnootichi afaan Oromoo fi afaan Amaaraatiin kan kennamu yoo ta'u kitaabileen shaakallii daa'immanii 1,682,849 akkasumas kitaabileen barnootaa 17,071 qophaa'anii maxxanfamaa jiraachuu eeranii jiru. Yuunivarsiitii Dambidolloottii ammas irra deebiin diroonii haaraan kalaqame. Teeknooloojii diroonii haaraa kalaquu Yuunivarsiitii Dambidolloottii gaggeeffamaa ture milkiin xumuramuusaa Yuunivarsiitichi beeksiseera. Yuunivarsiitii Dambidolloottii yaalii badaliisuu diroonota haaraa gosoota garaagaraa Yuunivarsiitii Dambidolloottii giddugala STEAM keessatti barsiisaa Amaanu'eel Baalchaatii fi garee isaa waliin ta'uun hojjetame balali'aa milkaa'aa ta'ee mooraa Yuunivarsiitichaa keessatti taasifamee jiraachuun ifoomeera. Gosootni diroonota kanaa diroonii ammayyaa ta'ee fi addunyaan amma itti fayyadamaa jirtu keessaa tokkodha jedhameera. Dirooniiwwan kunneen ergaa Google Bright Map irratti Mission Planner Software jedhamu irratti ergaa barbaadamee fi fageenya hanga kiloomeetira 2.5 irratti hojjechuufiidhaan balaliisuun kan danda'amu ta'uun ibsamee jira. Dabalataan hojii garaagaraa kanneen akka keemikaala facaasuu, Public Announce PA drone sagalee guddisee kan baasu, beeksisa garaagaraa ittiin himuuf kan fayyadu, waraqaa beeksisaa kan cidhaa akkasumas waamichaa fi kan biroo samii irratti facaasuuf kan fayyadu, alaabaa fi beeksisoota itti fannisuudhaan samii irratti kan argisiisu, abidda dhaamsuuf kan fayyadu, paraashutii fayyadamuun ergaa xixiqqoo hanga giraamii 250 suuta samiirraan kan buusuu fi hojii dabalataan illee hojjechuuf kan fayyadu ta'uun eeramee jira. Yeroo waggaa tokko hin caalle keessatti diroonota gosoota garaagaraa 15 ol hojjechuun yaalii badaliisaa haala gaariidhaan milkaa'u ragaan marsariitii hawaasaa yuunivarsiitichaarraa argame ni mul'isa.
Nanno kibba lammile godina konso sababa hongeen balaaf saaxilaman baraaruuf lammileen hundi akka birmatan waamichi dhiyaate. Godinichatti waggoota afur walitti aansuu waan hin roobneef hongeen mudachuun kutaaleen hawaasa adda addaa rakkoof saaxilamuu isaanii miseensonni mana maree fi bakka buutonni kutaalee hawaasaa ibsaniiru. Saba konsoo fi miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa akkasumas daayireektarri olaanaa bulchiinsa nageenyaa neetoorkii odeeffannoo obbo Salamoon Sokkaa bakka bu'oonni hawaasaa jaarsoliin biyyaa abbootiin amantaa miseensonni hayyootaa bakka bu'oonni dargaggoota dubartootaa fi daa'immanii akkasumas hoggantoonni bakka argamanitti haala yeroo irratti mari'atanii jiru. Nageenya naannoo mirkaneessuu lammilee sababa hongeetiin beelaa fi buqqaatiif saaxilaman deebisanii dhaabuu fi hojii nyaata dhiyeessuu hatattamaan hojjechuuf lammileen hundi xiyyeeffannoo akka kennaniif kutaaleen hawaasaa kunneen gaafatanii jiru. Uummanni konsoo balaan uumamaa cimina isaa qoru waan uumameef balaa beelaa fi qe'eerraa buqqa'uuf saaxilamuu isaa eeranii jiru. Balaawwan uumamaa fi namtolchee konsootti mudate furuuf mootummaa federaalaarraa kaasee dhaabbileen gargaarsaa akkasumas lammiileen hundi akka birmatu waamichi dhiyaatee jira. Hiriira mormii Keeniyaa fi Afrikaa kibbaatti mormitoonni mootummaa waamaniin magaalota biyyoota lameenii keessatti muddamni cimaan uumame. Mormii uummataa mormitoonni waaman kanaan hiriirotaa fi qaamolee nageenyaa mootummaa gidduutti walitti bu'iinsi uumamuu mala sodaa jedhuun jiraattonnii fi dhaabbileen sochii isaanii idilee dhaabuun waan mudachuu malu xiyyeeffannaan eegaa jiru. Qaamoleen nageenyaa Keeniyaa fi Afrikaa kibbaa sochii seeraan alaa gosa kamiifuu araarama akka hin qabne ibsanii jiru. Inumaayyuu poolisiin Keeniyaa ammoo hiriirri mormii eeyyamame biyyattii keessa akka hin jirre hime. Keeniyaa keessatti gameessi siyaasaa filannoo waggaa darbe injifataman Raayilaa Odiingaa deeggartootii isaanii qala'insa jireenyaa hammaateef mootummaa aangoorra jiru akka morman hiriira waamanii jiru. Hiriira mormii waamame jedhame kanaan walqabate magaalaan yeroo hundaa sochii uummataa hedduun beekamtu Naayiroobiin qabbanaa'uun hedduunis sochii isaanii daangessaniiru. Raayilaa Odiingaa torbee darbeerraa eegalanii pirezidaantii Wiiliyaam Ruutoo fi mootummaa isaanii irratti uummanni mormii akka gaggeessu waamicha dhiyeessaa turan. Afrikaa kibbaattis har'a hiriirri mormii mootummaa aangoorra jiru fonqolchuu kaayyeffate jedhame waamamee jira. Kana hordofuun mootummaan qaamolee nageenyaa kumaatamaan lakka'aman misoomaawwan bu'uuraa akka tiksaniif jedhe bobbaaseera. Hiriira kana kan waame Economic Freedom Fighters Party jedhamu yoo ta'u paartiin kun akkaataan pirezidaant Siriil Ramaafoosaa diinagdee biyyattii itti qabaa jiran lammilee rakkoo hamaa keessa galchaa jira jechuun mormii kana waame. Lammiileen Afrikaa kibbaa sababii qaala'insa jireenyaa, hojii dhabdummaa, malaammaltummaa fi ibsaan irra deddeebiin adda ciccituutiin guddoo moofatanii jiru. Mormii Keeniyaa fi Afrikaa kibbaatti wiixata har'aa kana jechuunis bitootessa 20 bara 2023 waamame walqabate iddoowwan murteessoo ta'an keessatti sochiin uummataa akkaan hir'ateera. Dhaabbileen gurguddoollee waajjira isaanii cufatanii jiru. Daandiin qilleensaa Keeniyaa nageenya hojjettootaa fi maamiltoota isaaf jecha biiroolee tikeetii gurguran hunda cufuu ibsee jira. Daawwattoota keenya oduun keenya ammallee akkatti fufeetti jira. Amma immoo gara oduu ispoortii har'aaf qiqqindeeffanneetti sin ceesisna. Akkam jirtu daawwattoota televizyiinii moo amma dabareen kan oduu ispoortiiti. Oduu ispoortii wajjin Andirree Haaraa Dabbabaati. Waldorgommii fiigichaa biyya Faransaayitiin keessatti godhameen atileetii Oomishuu Qajeelchaa riikardii addunyaa harka isaa galfachuuf baay'ee dhiyaatu sekendii tokko dudduubatti hafuun mo'atee jira. Atileetonni biroo Xilaahuun Haayilee 2ffaa, Tasfaayee Kidaanuu 5ffaa fi Yaasin Haajii 9ffaa ta'uun yoo xumuran waldorgommii dubartootaan ammoo Magdas Abbabee 2ffaa yoo baatu Wuddee Kaffaalaa 8ffaa bahuun xumuraniiru. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa tapha gulaallii geeba Afrikaatiif jecha magaalaa Adaamaattii garee biyyaalessaa Rawaandaa simateen galchii 1 duwwaadhaan mo'ate. Galchiitti mo'atanis kanaan markan daqiiqaa 83ffaa irratti galchuu danda'eera. Kanaanis tapha geenii waliin qabaniif madaallii gaarii akka ta'e leenjisaan garichaa obbo Hubatuu Abbaataa himaniiru. Gara odeeffannoowwan ispoortii biyya alaarraati argannetti yommuu ceenu taphota FA Cup'n isa xumuraa kilaboota 8 hirmaachisee Manchester City'n Barnsley galchii baay'ee 6-0 mo'achuun gara walakkaa xumuraatti darbeera. Erling Haaland immoo ga'umsa isaa ajaa'ibaa fi sodaachisaa itti dhufuun galchii 3 galchee jira. Morkataa isaa marsaa'anu ta'uuf kan waliin morkatan Sheffield United fi Blackburn injifannoo Sheffield'n 3-2 xumurameera. Brighton 5-0 Crisby Town yoo injifatu Manchester United ammoo Fulham simachuun 3-1 injifachuun gara walakkaa xumuraatti darbeera.
Tabakan artist Fulham hanga deka torbata mafarati toko duwa dursus. Jaren Sancho kubadu magara golti lehe William harka isaatin debi susaatin walabdenu mami. Renjisa Fulham dabalachun taboto talama kardi di maalan katlabe Fulham. Golisa di Fernandez lama afi sabitizar toko galchan kesumesun. Sarif tokon muamu dandera. Galchi muamu jala isanin basni Alexander Mitrovic lakofsisera. Lazio Inter fi AC Milan shantamila mashantama fi afutem sadeti waldura duban dursajuru. Abota Premier League England Turban Kanatin Dursan Ligi Arsenal Mochun Kapti Sagara Jatim Sagaliti Olbuta Chudan Deira. Emirates Rati Crystal Palace in Kansimatan Arsenal, Afrifto Koyomo to Bukayo Sakan Tabatachi Matabicha Jeremu Filatamera. Tabicharatis Galchila Magalchun Tokoimo Martinelli Mijese Kenera. Galchi Hafte Tokoimo Grind Jaka to Lakosis. The penalty area wide to Bukayo Saka! 2-0 to Arsenal! Abota Brat Abatamanin, Aston Villa, Sadiv Zero, Bernamos, Brentford, Leicester, Wallinal, Capti Jatemi Sagalin, Yordusu, Manchester City Jatemi Toko, Manchester United Shantaman, Tottenham Afutemi Sagalin, Hanga for Fatik Abatanizuru. West Ham, Bernamos, if he saw them, Tanamos, Adarkat, Umar, Targams. Dawoto Kenya, Odun Sporti Arab, Syndicate in Defane, Ture, Kanafa Katre, Odu Sporti Orin, and Rarad Babanture, Turtigari. Dawatu ta Kenya oduun guyyaa har'aatiif qiqqindeeffanne kan hangaa ammaatti daawwachaa turtan ture oduu waliin an meroon lammiin ture qophilee TV Mo'aa afaan kanneen biroo waliin turtii gaarii.